Dhugama namarraa dhalataniira, ilmaan namarraa dhalatteettu ijoolleen tun. Bineensa jennaan midhaan eeguu didee galee jennaan tumee jaa. Eega dulloomee jedhee ilmi isaallee isa akkana godhe jedhan. Akkuma inni abbaa ofii bizzabti godhe kana godhe jedhan. Akira ammoo saniinillee dadhabee qilee gatuuf fidee jedhan. Ilma kiyya jedheen jedhan amma namni kun. Tumaanillee kiyyumaa, jaldeessa eessisuunillee kiyyumaa, qile gaduun kun kiyyaa miti, zarin nu citaa asumatti haa dhaabatu jedhee jedhan. Namni lamaan wal dhabe lamaan osoo jiru maqa gosummaatiin aadaa jaahilaa tana sulli koomeetii jala jedhan taaniin miskiina karaa deemu azzabuun abadan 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 waan wallaahi jiru tante irra barakaa ilmaan keennarraallee eenyurraallee fuudhu. Kanaaf nu ilmaan teenna ta Arsii ta hidhamte, ilmaan teenna ta Walloo ta hidhamte, gannu haa dhiiftu, ilmaan jara arfan tana nuu fidaa. Amma gadaa dhiisanii viidiyoodhaan mul'isanii gadaa dhiisanii dubbii qabna, dubbii qabdan jaarsa isinii kennina, isin jalaan gannu. Atillee ilmaan keenna ka Walloo jaarsa laakkaadhu, ilmaan Arseellee jaarsa laakkaadhu, jaarsanii haa lafa taa'ee dubbatu. Tana dura ammoo nama haadarra jiru haadarraa hiikanii, beelarra jiru waa nyaachisanii, dheebuu irra jiru bisaan itti qabanii dubbii argan. Nama beela'ee torbaan waan nyaanne tumamaa, ijoollee daa'imman tabarahaan gube anaa gubadhu karaarra qabanii azzabuun ammoo subhaanallah. Kaba zambii hin qabne, ka waan kana keessa hin jirre ijoolleen tun. Ka telefoonaa hin qabne yookaa. Naa dhufa jettee bineensa meeqa bira dhuftee achiin baatee tokkochaatiin abbaan qabdu gurgurattee karaa irratti azzabamuu hin qabdu, ilmaan tana gannuu dhiisa. Dubbii qabdanii sheekaan sii argame, jaarsaan sii argame, gamaa gamanaa isin lachuu jaarsa fidadhaa jennaan an tana amma ajandaan tiyya ta'a an qabadhee dhufeen. Jazaakallahu khairan. Tanarratti tun dubbii lafaallee balleessitii natti hin fakkaanne, inshaallah Abdii Geetaachoo dhufee ture. Aslii mee jara sayyoo jiraate itti naa bilbilaati, jarri sun haa dhuftu. Abdii, yaada kennadhaa isin. Hayyee, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayi, baga jiraattanii, ulfaadha. Dhimmichi baay'ee ulfaataadha. Waan fokkuuti. Baguma yeroo viidiyoo waraabanis, yeroo live irratti waan kana godhanis, baguma afaan Oromootiin godhaniin jedhaa ture kaleessasi. Sababni ormi yookaan ambii maqaa nu balleessa ture, maqaa nu nyaata ture. Silumaa kun hojiidhuma Oromooti, kun hojiidhuma Musliimaati. Isaan bineensaa nuun jetti ture sila hambi. Baguma afaan Oromootiin ta'e duraan dursa. Taansee warri viidiyoo waraabu kunniin, warri gamaa gamanaa waan kana godhu warra mukayyafa arabaa jala luka banatee taa'u. Ijoolleen kunniin immoo waan nyaata nyaatan illee hin fakkaatanu. Ijoolleen akkasitti tumamaa jiran gama lamaaniinuu. Biyyee wal nyaachisuu yoo ta'e, namni yeroo du'uyyuu gaa biyyee keessatti awwaalama. Kun wallaahi naf abashaan illee qabdee ilma dhiiraa tokko akkanatti hin gootu. Wallaahi ani ilaaluun dadhabe. Wallaahi wallaahi. Nama du'eera jedhame du'aan qixxeedha wanni gochi godhamaa ture sun. An viidiyoo kaan ilaalle irraan dhiise, maaliif mataa nama dhukkusa, sammuu namaa keessaa illee hin badu dubbichi. Kanuma wal qabatee kaleessa sa'aatii ishaa irraa eegalee hanga sa'aatii TikTok irraa gadi buunee, mana aslii irraa gadi buunee, obboleessa keenya ka du'e jedhamee viidiyoon naanna'aa ture kana shawaan afaanitti namni sana barbaannee fichisiifnee viidiyoo erga laallee booda baanee karaa Telegramii marii eegallee, marii sana immoo nuu ta'uu dinnaan immoo gara Zoomii dhaqnee yoo xiqqaate hanga sa'aatii 6 immoo hanga sa'aatii 7 akka Itoophiyaatti jechuudha. Irra turree mari'ataa turre, sheekolii gurguddoon join godhanii ture, garuu halkan waan ta'eef namuu yaada ittiin kennanne dhimmicha irratti. Isinillee garee sana keessatti join taatanii turtanii, garuu hin dadhabdan taatu yookaan busy taatan natti fakkaata, namni yaada kennate hin jiru. Sana maaf goone? Akkuma maammeen jalqaba asirratti kaasee, dubbiin kun TikTokiidhuma irratti ka'e, warra WiFi fi bilbila qabantu warra bilbilaa fi WiFi hin qabne, warra baadiyyaa keessa horii jala oolu, waa nyaatee garaadhaan qabnetti duula kaase TikTokiidhuma kanaa gamaa gamanaa malee daangaa lafaa irratti miti, qabeenya wal saamanii miti. Kanaafuu gama Arsiirraas, Baaleerraas, Walloo irraas, sheekoleen keenya ganda biraas join godhanii, Ustaaz Ibsaa faa dabalatee, Ustaaz Muwaaz Naziif faa, isinii baabaa Sheek Amiinii biroo faa hunduu dhufanii ijoollee kanatti jalqaba badii isaanii tokko tokkotti itti nuu himanii, gorsa lafa nuu godhanii, ijoollee hundumaa badii isaanii itti murree Isaanis badii isaanii fudhatanii ijoollee warra tumames warra qabames hunda, yoo xiqqaate gama kaanii 20 jedhu, gama kaanii 18tu qabamee jira jedhu. Kan viidiyoon immoo hin baane baay'ee ta'uu danda'a. Dhimmichi kan viidiyoo bahedha kan nuti agarre. Kanarratti kaleessa marii godhaa turre. Isinis waan bareeda gochaa jirtanii. Ijoolleen haa dhufanii, sana booda jaarsi haa lakka'amu. Jaarsi yeroo lakkaa'amee jiru mana tokkotti wal ga'amee, Zoomii tokkotti wal ga'amee yookaan WhatsAppii wal ga'amee, mari'atamee deebi'amee, araarri guutummaa guutuutti liveii irratti godhamuu qaba. Kaleessa mana Asliitti nama 16,000tu ture, obboleessa keenya du'eera jedhame sana argachuu ilaaluuf jechuudha. Ammallee ijoolleen keenya kan dhaqaa keessa jiran jiraachuu danda'u, kan badoo keessa jiran jiraachuu danda'u, walii gadi deemanii kan dalagataa jiran. Ammallee wanni kun hin dhaabatu taanaan, wanni kun dhaaba yoo hin dhaabsifamne, yoo viidiyoon mummuramee hawaasa biraan qaqqabne, nagaan bu'ee jira jedhamee yoo hin dubbatamne, ammallee wanni kun boriftaanis akka itti fufu quba qabaadhaa. Maaliif hoo jettan, wanni kun waan salphaa miti. Waan salphaa nutti fakkaachuu danda'a nuti warri biyya keessa jirus ta'e warri bakka safety teenye jirru kun, garuu dubbiin kun lubbuu namoota baay'ee galaafachuu danda'a. Sheekoleen keenya, namoonni gurguddaan, baabaa, isinillee nama fidaa, sheekota fidaa, irratti dubbadhaa, waan kun dafee haa dhaabatu jechuun barbaada. Galatoomaa. جزاك الله خير، بارك الله فيكم دكتور Asli. Baaba imbaa mee masii dhaabaa tokko ol galchaa, yaada si haa bahattu. Siillee dubartii cimtuu nu qabnu keessa aktivistiidha. Yaada haa bahattu. Masii dhaabaa ol harkisaa, moderator illee naa kennaan gabbu'aa nama jala. Tole, hin qabdaa bara. Hin qaba. Hin qabda, yoo zabana kana gatte malee hin qabdu. Lakki, harkaan na shaartanii jirtanii, mee ilaala. Ofuma of shaartee badde malee shaaree fidee maqaan hin balleessitu. Ayyee, ol harkisa, ayyee. Ayyee, mee waan goonu hundaafuu ani isin dura ka dhaabadhee fi ama toltuma yaadeeti, waan biraatii miti. Maali jennaani, waan ganda kana keessuma jirra. Gaafa ijoollee wal jalqabdurraa dhaabaa dhaabaa jedhan, lakkaa dhaabaa, waan kana dhaabaa. Kun immoo hin dhaabinaa, hin dhaabinaa, itti muddaa, hagana qabne, hagana qabdaniin dhufte. Gandi kun ani laalee laalee ganda keenya keessaa ka'eet nama kana ka qabanii nama itti aanuuni. Quballee quba itti aanu hidhanii nama kana nama itti aanuun qabanii. Akkasitti jenne kaleessa Aslii biratti mucaa du'e jedhan, sababa mucaa du'e jedhaniitiin Rabbi immoo salphina nu oolchee mucaan lubbuun jira. Mucaa sana yoo arginu waan kana lafa gabbuusa, baabaa fa'allee fida. Baabaa Sheekaamiin Birootii fi baabaa Sheek Riyaad Gammadaallee jennee waan kana kaleessa jalqabnee, gama biraatiillee iddoo biraatiillee jalqabameera. Malee ani jibbaa TikTokiitti fi yookaan immoo as TikTok irratti waan dhumu jibbeetii miti. Yoo isin gamanaan qurcitan, ka biraa immoo gama saniin deemee wammaan akkana jedhamuun barbaachisu, seeraa fi seeraan nu baasa jedha. Akka waan seerri har'a seera harkaa qabaatee lubbuu ijoollee kanaa oolchaa jiru. Ka biraa immoo wanti seera jedhamu hin jiru, bakka argitanitti qalaa, ajjeesaaf gumaa baafadhaa jedha. Kanaaf jecha bakka kana dinne akka korbeessi horee, korbeessi re'ee korbeessa, korbeessi hoolaa korbeessa re'eetiin jedhe san, dubbiin iyyan malee dhalchanii sani, iyyan malee sila dubbiin tun hin dhumtu jennee lafatti gadi dhufne malee, nuti yoo gamanaan illee nu dhumattan gammachuu guddaa qaba. Taani Abdii fi Asliilleen dubbii quba qaban irraa dubbatanii. Assalaamu alaikum, annaaf olcha. Dr. Abdurrahimis as keessa jiru naaf fakkaata. Injira, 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 isin dhageeffachuu jira. بارك الله فيكم. Amma ijoolleen sun argaman moo hin argamne? Ijoolleen amma gartee rakkoon tun irraa kaate, warra gartee hooggantoota waan kanaa san jecha, warra hooggantoota, maashaallah, Asliilleen dhufee jira, akkasuma gartee Nasriin dhufee jira. Ijoolleen tun ijoollee maybe warra sanniin beekuu malanii, akkaatama ijoollee sanniin qabanii, yoo manni addaa kan itti haasan jiraatillee itti haasawan, itti haasamutti, yookiin illee rakkoo tana haa hiikamtu, rakkoon tun akkana deemtee uummata kanaafis isaaniifis bu'aan qabdu. Karama jara itti argannu nu barbaadaa, jara san nu dhiyeessaa jedhan sheeyini. Karaa kanaan jara tana qabna, hin wayna, Rabbiin isaan qabna. Asli, salaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullah. See gataa irraa bume uummata kana situ afaan beekaa nuuf fidi mee maraa. Abboo, maal afaan beekaa? Akkuma isin gabbaatan tokko dhufee kilaashii gas irratti ol qabee TikTokiin isaatu adabe. Astagfirullah. Ayyee. Sila kilaashii diinawii argeera. Walla akkasi dhufee nama 2000 irratti 2000 wayi ijoolleen jala turan argan kilaashii ol qabee tiktookiin darbee baasee beeyta beeytani. Ayyee. Ahmadiin anuu walitti fidee isin waamayyuu jedhee afarsoon dhufnaan afarsoo ka kilaashii natti ol qabe. Silaa ana akka hundattu rabbitu. Wanna amma rakkoon jiru maali beeytani itti dawwallellee iba finna rakkoo miti. Ijoolleen narra itti dhiyaatanillee hin jiran as jala jarri wal beeka. Amma haala kanaan lolli deemaa jiru kunii fi jaarsummaan balance hin taane kaagizee asirratti ilaalaa jirru kun sheekonni illee akka jarruu baattu tamaarsii qofa asirra jijjira waan kanallee gootonni zamanaa kunniin wayi dhiibata. Sheeka ganda gandarraa walitti akka fiddanii araarsitan fedhanii wammaan mana kiyya didaniyyuu waan sani jaluma teennee sheekni itti godhaa itti bilbilaa yoo isinii finne hoo. Haa gadhiifamtu. Dubbii gamaa gamanaa jaarsa jaarsa itti amanan haa fidatani. Nu jaarsa taanaa miti dubbii irratti. Nu hadha wanni kadhachoof taanu. Ilmaan teenna taa karaa uduu deemtu qabamtee azzabamaattu. Ijoollee teenna ta sikkoo mandoo. Ijoollee teenna taa Oromoo walloo.